الله وبركاته. فيديو عيدا وهي عيدا إرتي عيدان وان إسين قوتو وان إسين دليدو نوجين فيديو تنهو بدان سنجاء نوجين لا لا حالة إسين عيدان إتي إلمو تنقوتو جتشودا ولمان حالالو نولي لا لا أبان كاميرا رويسي جرا abbaan miciyyoodha kaameeraa dhoysee jira jechuudha. Garuu aayidaan quba hin qabdu haala gartee suukanneessa akka ilmoo daa'ima tana gootu sharrii isiin itti yaaddu laala jechuudha. Garuu ilmoo aayidaa rabbii isinirraa hin mudin. Rabbiin gartee ni danda'a ilmaan keessan aayidaa hin mudin isiniin jecha. Mee fiidiyoo kana hanga dhuma isaatti waliin haalaallu ilmoo amma qonqoo waan adda addaa gizii abbaan bira jiru. itti khanitiga yaa tolchitee yaa hammeeffattee abbaan silaa dhiirti waa'ee mirga keessaa hin laaltu jechuudha. Obboleessa kiyya yaa obboleettii yaa tangartee atilleen ilmoo namaa akka ilmoo teetii ilaali. Atilleen abbaan ilmoo akkaataa ilmoo godhu ilmoo namaa kana itti dalagan mee fiidiyoo kana gaa hamma dhuma isaatti ni laalla. Amma qonqoo waliin itti kannaa jirti. Laal hanga inni gabbo akkana garaan itti gubataa jechuudha. Akkamitti qonqoo tana nyaatti ilmoon tun jechuudha. Nyaadhu jettiin bar akka fakkeessuuf jechuudha. Meegaa amma abbaan ilmoo mataa kan qabatee sila haadha taatee beeka dhufi qabdee nyaachifatti jechuudha. Garuu haati namaa hangam gaariis taatu namaaf gaarummaa hin qabdu jechuudha. Kanaafuu mee nagatti gahaadha mana kiyyaa ilmooti yaadara nin deema dalagaan deema nageetti jaan immoo inni fagaachuun deemu jechuudha. Warra hulumarra tanarra daa'eeti ol deebi'a kaameeraa mana keessa dhoysee fi salaamaa jeeni biraa deema gaamma koompitara isaa fudhate ilmoo isaattis nageetti abbaa kiyyaa jeetiin mataa isaa keessa dhungatee nageetti baabiyyee jeeni biraa gaggaragalaa jechuudha. Hanguma inni hularraa gaggaragalu qofa eeggatti nageetti haadha mana kiyyaa jaani. Amma gabbaa haa jechuudha inni gizee inni gabbee ilaala hogguma san lafaa kaati ilaala hanguma isin nyaattu kana garaa isii gubaa bara amma itti lafaa kaati galaa hulaa gaddeebisti rabbina raakochiisee miti jetti gaamma gabbaatee firraa laalti jechuudha. Kuteemi amma ol deebitiif gaa daa'ima tana ganaa walaa waan isin gootu meelaa sharrummaa isii lalmee kuma isin gootu maaliif nyaatti jechuuf akkana jalaa gooti jechuudha. Eegime lalammaas deebitee ofirraa laalti jechuudha. Akkasumaanuu bantee firraa laalti jechuudha. Garuu kaameeraan akka mana keessa jiru quban qabdu lalmeelaa kuma isin gootu dura lafa darbiti